إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تسالون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية على الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين ربي سبحانه وتعالى قالني أقو ربي دنيا تنرتي وان فدو دلقو كواني نفد ملي تنتفين تاني. ربي سبحانه وتعالى ilma namaa kana uumee bareechee uumaa kana tolchee، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم jee ربي سبحانه وتعالى uumaa tolchee bareechee akka inni yaadu beeyladaa irraa adda godhe. Fedhinnaa qabaa, ikhtiyaara filannoollee qabaa. Filannoon tun immoo filannoo gartee rabbiin malee hin taatu, wanni nuti feene hin taatu. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إن شاء الله duuba gara gartee sagantaa teenyaa dabarraa بإذن الله. رسولي صلوات ربي السلام عليه وانجي حديث سياتي: إن لكل فتنة، إن لكل أمة فتنة، وفتنة أمتي المال jee. Ummanni cuftii fitinaa waan rabbiin mokkoreen qaba. Mokkorriin fitinaan ummata kiyyaa qabeenya duniyaa tana. Duniyaan tun yeroo hedduu akkuma agarru nama hedduus baxraansitee nama hedduus akka malee godhu jirti. Akkaataan isiin nu godhu jirtu fi akkaataan nuti jirru adda. Haalli nuti keessa jirru haala hamaa. Addunyaan tun cufti wanni ittiin gartee jiraachuu jirtu irra guddaa mokorrii gartee duniyaa tana. Akkuma rasuulli صلوات ربي السلام عليه jee: تعس عبد الدينار والدرهم jee. تعس عبد الدينار والدرهم. تعس عبد الدينار والدرهم ويتجو رسولي صلوات ربي السلام عليه gabrichi. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa Sheekh. Fayya, alhamdulillah. Galata Rabbii, gaafiin qaba. Gaafiin kiyyaa akkana jetti Sheekh, zikrii afaan Arabaatiin salaata keessatti godhamtuu kajaan san hin beeku, hin dhageenye ture. Zikrii afaan Arabaatiin godhamtuu ka afaan Oromootiin amma godhamuu hin danda'amu jedhamu san hin beeku beeyte. Ayya. Addaan baasuu ni dandeessaa? Dheerataa? Zikriin salaata keessaa bartarma gartee salaata afaan salaataa baanta moo mootan baanta? Ee, ilaalama, fakkeenyaaf zikrii nama hedduudha asumarratti yeroo si gaafatan, zikriin salaata keessatti godhamtu ta afaan Arabaatiin godhamtu moo afaan Oromootiin moo godhachuu hin danda'amu? Zikrii kajaamu si gaafatama. Zikrii Zikrii miti. sana addaan baane. Zikrii miti, du'aayiidha, du'aayii baan Kana du'aayi. garuu barbaada. Zikrii miti, du'aayiidhaan siin jedhe. Du'aayiidha si, ee, du'aayii. Du'aayi, du'aayii gartee kitaaba husnul muslimii jira. Kitaaba sanirraa haffazuu qabda. Kitaaba sanirraa haffazi. Du'aayii hedduu jira jechuudha. Achirraa du'aayii sana haffazuu qabda. Achirraa kitaaba husnul muslim san bitadhu. Inshaallah. Gaafiin biraa, fakkeenyaaf namni kun yeroo mataa hidhatu jechuudha, matumee fi kana. Akkana jechuun jira, sujuuda walitti hin deebisinaa, sujuuda kana yoo walitti deebisaniidha san rakkoo qabaa mataa kana jechuu rifeensa. Rifeensa ududuba hidhuu baanta. Hogguma hidhatan kanaa'u jechuun jaa sujuuda baafadhaa hidhadhaa malee walitti deebisanii hin hidhatinaa. Jechuun laastikaan ududubatti qabdanii sujuudinaa jechuu dhageenyeedha moo akkami? Fakkeenyaaf matuma isii kana jechuudha, sujuuda addaan baafadhaa malee walitti akkatti deebisanii hin hidhatinaadha. Sujuuda baafadhaadha yaani. Akkam akkam, rifeensa baanta moo mataa rifeensa kana rifeensa baantaami? Rifeensuma kana sujuuda baafadha. Fakkeenyaaf yeroo akka naannoo dhahatanii jechuudha, akkasitti addaan baafadhaa malee walitti deebisanii hin hidhinaadha. Wanni akkasii hin jire, lakki. Dhiiraaf dhorka. Dubartii irratti gartee hin dhufne wanni kun. Dubartiin laastikaan hidhattee gartee wanni gootee fooxaan hiiteetu fooxaanuu gil gooteeti miti, shaashiin gil gooteeti gubbaarraan ka gartee ijaaba uffattu. Akkasuma kusii miti. Eewa. Dubooree wanni isin gallakkiftu maaltu jira ree? Dhiiraaf dhufe. Dhiirtii laastikaan rifeensa dheeraa yoo qabaatte laastikaan hidhee sujuuduun hin ta'u. Salaatuun hin ta'u. Gallakkisee salaatuu qaba. Salaata haalatti immoo laastikaan hidhuu danda'a. Amma si galee? Naa galee, hayyee, amma salaatuma kana keessattu jechuudha. Amma salaata sujuuda keessatti subhaana rabbii al'aalaa wa bihamdiin jaamu, subhaana rabbii al'aalaa jeetumaan dhaaba. Subhaana rabbil aalaa wa bihamdii, riwaayaa tana gartee warri gariin ziyaadaan tun da'iifa jaa, warri gariin immoo gartee minhum albaanii sahiya jaa. Subhaana rabbil aalaa wa bihamdii yoo jette humaa rakkoon qabu. Eegumaan achi booda amma fakkeenyaaf sujuuduma kanarraa turaadha. Turaa subhaana rabbii al'aalaa kana yeroo sadi ja'a jechuudha. Bakka guunu barsiisanitti yeroo sadi ja'aadha nuun jechaa turanii. Ammoo garuu yoo nuti irra turra ja'an subhaana rabbii al'aalaa wa bihamduma kanatti itti hoddommeessinee irra turra moo Lakki. Akkami jira, waan biraa jira akka ja'amu? سبوح قدوس رب الملائكة والروح جتا، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دنيا دعائي غرتي سجود خيس جتو جرا، دعائي سن حفظوا قبدا أكار ريفو سيمت حفظوا قبدا. كتاب غرتي حسن المسلم بتته جرا حفظته، دعائي سجود خيس قرأت. أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قبرتي غرتي يرون ني أكار ربي ساد دياتو إسا سجود خيس جيرو تنافس سجود خيس وان كرت ربي سيف قر أكسي. Inshaallah sheekha, waa'ee hamaarraa yeroo hedduu gaa ifama nu godhaatiin dubbadhaani. Maayit? Waa'ee hama jechuudha, waa'ee hamaarraa dubbiin hamtuma jettanii akka dubbachaa turtan yeroo hedduu waan si dubbadhuuf nama jechuudha laayikii ta'een dhageeffanneefis waa'ee keetii waan hin himuuf akka mimee maatu narra jira waa'ee kee kana si dubbachuuf fayyaaf. Jechuun waa'ee kiyyaa live isaa dhaggeeffadhaa maal jettamoo moo gaarii gartee waan gaarii yoo dubbatte humaa rakkoon qabu. Yommuu na hamatte gaa rabbiin sin dhiisa. Haraami. Anillee yoon si hamadde haraami. Waan isin jechiisin hima mooree homaa rakkoon qabu naa dhiistamoo. Naaf dhiiftaa jette siifin hima. Siifin hima moo naaf dhiista? Lakki siifin dhiisa naan himin. Siifin dhiisa rakkoon qabu. Yeroo hedduu nama live ta'e dhaggeeffanneef kana jaanii wanni kanaa tun dhoorka jaanii sheekanaa arfaa jee jeetiin irraa dubbadha kanuma malee waan biraa miti. Isa manaa godhi. Rakkoon qabu ayyee homaa abshira. Baay'ee sheeka jazaakallaahu khayra waajji siraa barachaa jira ormi rabbi si haa dheeressu. Ayyee ayyee gaariidha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam. السلام عليكم. اه الو شيخ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ gaafin qaba. Obboleettiin ija takkaatu jaarsan adda baanee. Dhuftee jaarsi. Yaani gaafa adda baan san inni ishiin illee biyya namaa jirti inni illee biyya namaa jira. Isallee silkumaan itti dawwalanii gandi lameen hiiki jaaniini kullitti hiikee jeen inni. Gurbaan tokko akkamiin jee hiikaa innaan gurbaan tokko kullitti hiikee jeeni akkasitti kullitti hiikee jeeni. Kullitti. Ishilleen hin dhageenye akkasitti boodarra amma innilleen fuudhee ishilleen heerumte amma fatwaa teessan gizee dhaggeeffan garuu nahaanni jiraa jettan akkami wanni tonatti. Maal Dhalaatu kullitti na hiiki jedha malee dhiirti kullitti na hiiki jechuun dandeessuu jedhan gizee fatwaa kan ta'e dhaggeeffadhu. Dhalaatu kulli na hiiki jedha malee dhiirtiin jettu. Akkana jecha fatwaa keessan dhaggeeffadha. Akkasii miti fatwaan tiyya akkasiin jettu. Wanni jiru yoo inni laal inni yoo hiikuu fedhe yoo kan hin feene taate si hiikee uma ja'an na dhaggeeffadhu. Yoo kul'ii taate yoo inni immoo yoo fedhe asii kun fedhe na hiikisii yoo jette sii kun fedhaa'ee haya maarii tiyya naa deebisii ja'an. Isii jibbee mire hogguusan kul'iitti gartee maarii tee sii deebise jetteeni kul'iitti hiika. Akkas malee kul'iitti hiikii fi maal. Ishiin amma gizee saniif ganda lameen tolmatti jira malee ishiin quban qabdu si galee. Duuba waan isiin quban qabne akkam godhanii kul'iitti hiikan. Waan isiin quban qabne akkam godhee kul'iitti hiikare. Maarii tan teessii dhiisee jetteen ishiin maarii tan teessii dhiisee jetteen inni immoo. Bakka haasanuma laal kuno. Yoo dhaggeeffadhu mee na dhaggeeffadhu mee mee na dhaggeeffadhu naasoyini na dhaggeeffadhu mee na dhaggeessu jirta na dhaggeessa. Yoo isiin maarii keessi maarii gartee atiin gaafaan anni kaana gootu san siif dhiise yoo jette innillee kul'umatti hiikee jechuu barga akkas jechuu kul'itti hiikiin akkasuma. Isiin maarii dhiifteef innilleen khalaas hiikee jechuu kul'i akkas. Amma si galtee? Hin jiru jechuudha gaa nahaan kun amma isheen nahaan kiyya kajaartu. Awoo isiin haa gaafattu deem firraati. Isiin haa gaafattu isiin koottu gaafadhu jeen. Ishiin amma si dhagahaa jirti bar. Na dhagahaa jiraachuu ati abbaan dhimmaa maan gaafanne ree? Abbaa haati haati dhimmaa haa gaafattu. Maal jetteeni akkami? Shabakaan qabdu shabaka. Shabakaan qabdu. Nasiiba siiti gaa duuba kam goona ree? Shabakaa hin qabaanne. Isaatu kullitti si bakkuma sana qofatti. Maal dhaggeeffadhu kaa isiin na hiiki maarii sii dhiise jettee ni jirti isaan. Ee jetteen. Jannaaniin innillee gartee haya sii hiikeedha kaa. Akkas boksii miti. Irraa qeebalee mi? Abbaan abbaa ishiitu dhagee gizee san ishiin jetteen abbaan ishii baddiidha jira gurbaan ammoo kullitti hiikee je'e. Egaa irraa qeebalee hiikeedha kaa maarii ta'e sin gaafadhu jennaan haya jee si hiikeedha. Kullitti hiikee fi hiikee ati hiikee. Irraa qeebalee hiikee jira. Maarii isin gaafadhannaan hiikee. Kasii moo kasii miti? Akka ammaati jettu kana akka ammaati jettu kana gaanii hiikama. Yoommoo akka biraa jette an keessa jiru. Hangasuma dubbiin. Akkanuma jedhan. Yoo ati akka biraa jette an keessa jiru. Eegasii walitti deebisan. Eegasii illee osoo baatii sadiin guutin eegasii illee nakaan akkasitti ni hiikamu jedhaniiti walitti deebisan. A'uudhu billah. A'uudhu billah. Dubarri kaan akkamitti hiikamelee sila. Kana achitti inni isii maariin barbaadu jette na hiike jettee ni miti. Innillee si hiike jee ni mi. Duuba akkamiin walitti deebisan obboleessoo? Akkamiin walitti deebisan duuba? Akkamiin walitti deebi'a jarri kun? Kullitti si hiika jeen. Duuba kullitti. Kullitti si hiika jeeni eegasii nakaanni jira jedhanii walitti deebisan. Qaami kan nikaanni jira jiru kun? Yaa subhaanallah. Awoo tanan beeknu nuti abbo. Orma biyya ta'e. Aboo wal kharraabanii deemu. Tanaaf ilmaan zinaa heddummaate. Wal kharraabanii jiran. Wanni akkasiin jiru. Wanni akkasiin jirtu. Hayyaa. Ayyee nageetti. Maaluma qoomiin. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullah. Warahmatullahi wabarakatuh. Gaaffii qaba sheeka. Funyaan qabadhu akkana gaafadhu. Hayyee qoqol fuudhi. Qabadhu funyaan sodaatini. Gaaffii kiyyaa haati kiyyaa nu ilmaan afur qabdi. Ayyee. Ilmaan arfan kuni abbaan keenya hin beekamu. Abbaan keessan hin beekamu ilmaan afran kana. Ilmaan afur qabdi jalqaba heerumtee nama biraatiif ulfooftee abbaa tola isa fuudhe osoo hin taane nama biraatiif ulfoofte. Achi ammas isaan walii ta'uu dhabanii ammas sana deessee ammas baatee ammas nama biraatii ulfooftee ammas abbaa kaanitti immoo heerumte. Aya ka duraatiifis akka maleetti ulfooyte ka lamadaatiif illee akka maleetti ulfooyte akkasiimi? Ayyee garuu daa'imni sun abbummaa isuma nikaa sanaan waamama. Ka dhoksaa sana miti jechuudha. Laal waan isin jechu jiru dura ka duraa irraa ulfooyte akka maleetti. Kanallee ilmoo irraa qabdi ka lamadaallee akkuma maleetti irraa ulfooyte akkasiimi? Aya daa'imni lachuu isii bira jira. Dhaggeeffadhu daa'imni lachuu isii bira jira akkas jechuu jirta ammaati. Isii bira jira. Kalamadaatiin illee wal dhabanii adda deeman sadaffaa heerumte. Kalamadaallee wal dhabanii adda deemte sadaffaa heerumte. Sadaffaa heerumte abbasitu jaarsa jala jirtu abbasi kabiraatiif ulfoofte. Oduma jaarsa san jala jirtu maasa sadaffaa heerumaan nikaa godhatte san jala odoo jirtu kabiraatiif ulfooyte akkasiimi? Heerumaan Ka sadaffaa heeraan heerumte dhaggeeffadhu. Naa obsi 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 obsi. Ka sadaffaa heeraan heerumte ka sadaffaa kana jala oduma jirtuuti kabiraatiif ulfooyte akkasiimi? Ayyee akkas. Aya itti fufi ayyeemma. Kalabbataas akkasuma. Kalamataas akkasuma ulfooftee ulfa kana utuu hin beeksisin abbaa biraa sadiitti heerumte. Ulfa odoo garaa qabdu? Ka ammoo ittaanus ulfi hin beekamne waanuma xiqqoodhaan heerumte. Ka sadaffaas akkasuma ka afuraffaas illee akkasuma itti heerumtee dhuma otoo jala jirtu nama biraa irraa ulfoofte. Daa'imni kan abbaa ta'e kun adda abbaa. Ayyee. Anaani abbaan kiyyaa ka nikaa suni ati kan koo jiraan jedha ka bakkeetti ka hin beekamne sun immoo natti as faraarraallee anatu nikaa si godha anatu waan anas si godha jedhee natti as Ani amma yoo dheeru godhe kamtu ni kaada godha. Bar dubbiin sibiqiriqiidha bar dubbii waliin laaqiidha mee afina taniis hin jiru takka dura ilmoo dura deeyse ka gartee seeraan malatti irraa deeyse irraa dhalte akkasiimi takka kalamadaatillee seeraan malee irraa deeyse lama ji sadaffaa immoo sirrumatti ni kaanee heerumte akkasiimi sadaffaa sir hundattuu ni maal heerumteetti. Arfanuu ni kaan heerumteetti garuu abbaan ka arfanii sana miti. Nuti nama afur abbaan kee nama afuritti heerumte nikaadhaan garuu daa'imni sun arfan ka nikaa sanii ka nama biroo ka nama biroo. Naan galle meera deebi ayyee dubbite tana. Naan galle meera deebi sirri si dhaggeeffannaa. Daa'ima intala jalqaba tokko kan argatte nama biraarraati. Jaarsa manatti heerumtee kaatee osuma jaarsa sana jala jirtu nama biraatiif argatte. Intala jalqabaa. Laal intala jalqabaa jaarsa duraa seerumaan heerumte akkas jechuutu jirta. Akkasiimi? Seeraan heerumteeti nama biraarraa immoo diqaalaa gartee garaa godhatte. Akkasii? Akkas. Aya aya kabiraarraa diqaalaa garaa godhatte ilmoo harkatte intala harkatte. Akkasiimi? Intala harkatte. Aya itti fufee kalama daawoo. Kalama taasillee akkasumatti manumatti ulfooftee gara magaalaa kan deemte natti fakkaata magaalaa san deebitee ulfuma waan akka ji'a tokko wayii kana fudhattee itti heerumte inni hin beeku inni abbaa kiyya abbaa dhufa kee jettuunillee hin beeku. Inni hin faabu daa'ima kiyyaa jedha dhuma fudhata. Ka isaanuu kan booda kanaatillee akkasuma daa'ima kiyya jedhee fudhata garuu daa'imti akka beeknutti nuti kan fakkaannu gara abbaa kiyya isa du'uu beeksaniiti malee abbaa isa nikaa godhattee jala jirtu. Naan galle an dubbiin ta'e tun namaan galtu laal maaliif jette takka ka duraa seeraan nikaa godhattee odoo ka duraati hojii jirtu ka biraarraa ulfooyteedha. Kalamada eegasii kana ka biraarraa ulfooyte ilmoo harkatte jaarsa lamada ammaas ka duraa hiikeeti ka lamada ammaas heerumte. Hiikamte ayyee hiikamte magaalaa deemte. Ka duraa sun haala fiillee dadhabee dhumayyuu ni hiikee intala durbaa tokko waliin fudhattee harmee isii bira keessee deemte gara magaalaa. Deemtee xiqquma turtee ammas namuma biyyaatii waliin xiqquma jiraattu deebistee ammas daa'imni garaatti hafe. Deebistee daddaftee Jechuun kalama laal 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 kalama dhaggeeffadhu kalamadaa kanallee seerumaan alatti daa'imni ilmootti hafe garatti hafe akkasiimi. Ayyee. Aya itti fufi maaya aya tunilleen daa'ima seeraan malatti ilmoon garatti haftee tunilleen daa'ima ammaas talamadaa harkatte ayyee jaarsa dafa seeraan heerumte. Amma akkasitti deemte amma ta'e jaarsuma san bira teessee amma dhuftee haadhuma sii biratti deemte takkuma amma deebitee immoo dhibbaatee walii ta'ullee didanii dhiigtee amma isasuma mana haadhaa teessu ammas daa'imni xiqqaa garumatti isuma akka gafu ammas jaarsuma wayii ammas ni heerumte. Mee ati waan gootu? Kun abbaa nikaa nikaa sanaa wawwaamamaa jechuudha. Ati telefoona kiyya qabadhuuti. Daarektiin haa dawwali mee. Telefoona kiyya qabadhu daarektiin haa dawwali inshaallah. Ayyee. Telefoona kiyya ni qabdaame? Telefoona kiyya qabadhu. Ammas gaaffii biraa qaba. Gaafadhu gaaffii biraa ayyee. Gaaffii biraa jaartii dullattii wayii jiru safara keessa. Firaafirii adda addaa wayiillee qe'ee ni qabu. Daa'imummaadhaaf yeroo san dhaqee firaafirii isaanii kana isaan firallee hin qabanii, ilmoollee hin qabanii. Firaafiree isaanii kana kuttee nyaata. Amma garuu bilbilee fi waa argadhee na jedhu isaan jedhu waliiruu taatee gadi baasuu qabu. Turallee waan tokko hin qaban, waanuma isaanitti dhiyaatu hin qaban birri isaanii kan. Wallaalumaan hadhee akkuma ijoollee waa jettu san nyaatee. Jechuun gaafa isaanii kan akka godhee ofirraa baasuu. Gaafa ijoolleetti firaafiree isaanii nyaachuu turte akkasii ooyiruu isaanii irraa. Gaafa daa'ima bayyee. Gaafa daa'ima umrii hammam meeqa? Hanneeti isaan osoo beekanii. Umrii hammam meeqa? Hannee nyaatee. Umrii hammam meeqa? Umrii hammam meeqaa si? Si daa'imaati si xiqqoo? Umrii jettanii? Umriin ta'e yeroo sanitti xiqqoodha jechuu kiyya. Ganna. Laa isumayyuu deemuudha kaanuyyuu waanuma. Ganna 15 ol taata. Ganna 15 ol taata? Hanga 13, hanga 15. Ganna 15 ni taata. 13, 10. Ayyee waanuma akkasii. Akkasumatti guddate guddeedhuma nyaataa guddate. Ayyee amma isiin hin jirtuumi gabaabdu isiin hin jirtu. Isiin hin jirtu. Hin du'anii isaan? Duutee jirti. Duutee jirti. Ayyee umrii ta'e yoo sanitti yeroo sanitti yoo ballaqtee dhiini kasi dhufu taate yeroo sanitti ballaqtee yoo dhiini si dhufu taate yoo isiin ka duutu taate ati hangasa waa'ee daabituma sadaqaa irraa wooma akka sadaqaa irraa baasi inshaallah. Akkas wallaahu alam rabbi haa beeku. Nagaatti. Osoo gara muloo yaanuuti guyya tokko gurbaa tokko qabdee beektaa salaaleen aboo maaliif qabdan jennaani poolisa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kara muloo odoo yaanuuti. Akkamiin sheekaa nagaa qabde? Nagaa fayyaa guutuu akka sonnaa obse. Odoo yaa'u jirruuti makiinaa yaanaa. Naa obsiin jedhe. Poolis gaafachuu barbaade wayi. Een gaafatta obsiin jechuu jira bar ni gaafatta. Kana poolisni uummata namicha gurbaa tokko qabanii deeman. Siim kaardii abbaa 15 hojii gartee qaban buuka gartee wanni kanaa hojii abbaa 3 maqaa abbaa 3 fa qaba gurbaan. Awwa maali kana maaliif qabdan jennaan gurbaa kana dubbiin isaa zibirqirqiidhaa jee. Akkasii obboleettii teenya dubbiin isii zibirqirqii jaansanii hanga rabbi adda nuu baasuu ammaa asirratti manuma duubaan haa dhuftu. Ayyee salaamu alaikum maal jette abbaa? Waalaikum assalam sheekaa akkami nagaa qabdu? Nagaa fayyaa. Gaafii wayiin qaba. Gaafii kanallee waan kana fakkaatu hedduun isin biratti dhaga'aa ture. Anaaf quubsaa ta'uu dide malee. Ayyee. Nam tokko yoo otoo waliin fuudhii wajjin jiraate ka'ee otoo iddaan lakkaatii wal fuudhee akkam ta'anii kaan suni garuu nikaa hidhameera nam sun. Laal shari'aa nuti waan jenne. Akkam ta'a akkam ta'a hammam ta'a yookiin shari'aa nikaan hidhame sun immoo quubsaadha moo quubsaa miti akka shari'aatti jedhee isin gaafachuu barbaadeeti. Bareeda ayyee fitattee. Amma namichi waa hin fuudhee nikaa maatiin godhanii fi garuu sana booda sheeka gaafatee sheekni lakki nikaan kee kun hin ta'u jennaan adda bahanii garuu edda adda bahanii mucaa walitti deebi'uu barbaadanii jarri kun. Gaafa jalqabaa sababaan jira adda baase sababaa wal jaallatanii walitti dabalamanii edda utuu iddaan lakkaatiin maatiin sanaan beekanii nikaa hidhanii garuu sababaa sana ulama sheeka gaafatee sheekarraa dhaga'ee hin ta'u quubsaa miti jennaan adda bahee walitti deebi'uu barbaadu akkamii jarri kunii jedhee isin gaafachuu barbaadeeti. Ayyee galtee gaafichi galee jira dhaggeeffadhuma siif hima. Eessi. Ayyee namni gartee badii walitti dalagee Rabbi subhaanahu wa ta'ala walaa taqrabu zinaa jee zinaatti hin kalaawinaa badiin dalaginaa jee. Eega badiin dalaginaa jee booda namni tokko yoo badii walitti dalagee zinaan dilii gurguddoo kabaa'ira. Dubbii hamtuudha waan gurguddoo badii jabduudha jechuudha. Badii jabdu dilii gurguddoo zinaa godhuun. Namni tokko odoo zinaa godhu jiru badii odoo dalaguu nikaa yoo godhatee Ulamaa'iin gartee irra guddaan rabbiinis dhorkee jira. Namni zinaa godhu gartee nama zinaa godhu gartee fuudha malee dubartiin takka gartee namni gartee badii dalagu sigalee namni zinaa odoo godhu jiru odoon ta'uu banne achuma nikaa godhachuu hin danda'u. Hin danda'u. Dura maal godha jechuun namni zinaa godhe adda ari'anii isiinis toobattee innillee toobatee isii yoo dhiinitti dhufe sigalee manistireeshinni gartee dhiinii wayitatti dhufe eega gartee ji'a tokko isiinis toobattee innillee toobate dhiinii eegatti dhufe booda nikaa godhan. Sheekni wanni inni jee sirrii akkanuma odoo badii waliin jiranii yoo nikaa godhan nikaan isaanii san hin ta'u. Kanaafuu amma adda baasanii jiraniimi. Adda ba'an ijoolleen kun turan naannoo ji'a 4-5 yookiin Aayaa dhaggeeffadhu. Bakka achuma dhaabe. Adda turanii ciyyoo dhiinitti dhufee jiraami? Ciyyoo dhiinitti dhufe? Ni dhufe. Aayaa akkasi yoo akkas taate isiinis sheenooyitee jirti toobatte innillee toobateemi? Khalaas amma nikaa godhachuu danda'an. Nikaa godhachuu ni danda'an. Okay, hamma alana maatiitti mee nikaa godhachuun sirriidha jechuudha lan. Amma yoo gartee isiis dhiinni katti dhufe taate isaan lachuu toobatanii hojjetan taate amma maatii dawwalanii maatiin nikaa nuu godhaa jedhaniin akkas. Akkas. Galatoomaa sheeka galatoomaa. Galatoomaa. Ayyee. Gaaficha zibiriqiriqiin fidinaa isin. Zibiriqiriqiin nurraa dhiisaa. Assalamu alaikum. Ayya dubbat. Alaikum salam sagalee ol fuudhi gaa isin dhageenyu. Hin dhaga'amu. Hin dhaga'amu. Sheeka gaafii qaba. Ayyee. Adda isin gaafachuu danda'a rakkoon rakkoo maatii keessaati waan ta'eef. Adda hin dandeessu amma gurratti qabachuun ta'u. Adda yeroo biraa dawwaluu dandeessa. Bilbilli keessan daareektii kanuma ree? Daareektii kanaa miti. Ayyee asuma isin gaafachuu. Gaafadhu gabaabsi. Sheeka gaafii lamaan qaba. Ani yeroo xiqqoodhaa yeroo biyya jiru barataa gibbii kenna kireeffatee taa'urraa qarshii 10 liqeeffadhee zamana kan keessa qarshiin 10 guddoodha. Ayyee. Otoo deebi'ee barataa san hin argin gizee saniin illee kara biyyaa galee deebi'ee biyya arabaa kana dhufe otoo qarshii 10 saniin kennin. Ayyee. Deebinee waliin akka garee haqa isaa san galchuuf hin dandeenye. Hin beekullee hin yaadadhullee zabanni tureera gara waggaa 10 olii waan ta'eef akkam godhee akkana miidhagee irraa galchuu danda'a. Ati irrumaayidai maqaa isaatiin sadaqaa irraa baasi. Uumaa rakkoon qabu. Akkas isa barbaaddee hin agarree liqii sirra jiru san irra ida'atee maqaa isaatiin sadaqaa yoo irraa baafte riyaala 50 illee taata. Feetu riyaala 30. Sigalee? Sadaqaa keessatti ida'atee sigalee isaaf niyyattee kan nu dandeessa. Akkas. Ayyee gaafiin tiyya gaafiin lammataa. Ani abbaan kiyya nan guddifne ishee haadha kiyya na guddise. Abbaan kee sin guddifne ayyee ayyoo ta'e si guddise ayyee. Haadha kiyya na guddise. Haguma guddannee jenne kana ilmoon abbaa malee hin toltu abbaa keenyatti deebine. Gurbaa tokkoon wal baranii wal jaalannee ni kana godhe haaluma gaariin akkuma ilmoon abbaa ni kaa godhutti. Abbaan kee ni kaasi godhe. Ayyee. Booda mootu biyya arabaa kana jira haati kiyyallee fagoo jirti biyya keessa hin jirtu waan ta'eef maqaa abbaa kiyyaatiin magaalaa keenya san keessatti bootaa bareedduu wayii bitadhe. Maqaa abbaa keetiitiin? Maqaa abbaa manaa kiyyaa osoo hin taane abbaan kiyya kun naa bitanii. Maqaa abbaa keetiiti. Wayyaa jedhanii nam. Ayyee. Gaafa ni kaana hidhatu namni kun abbaa kan keetirra otoo anaafatu wajjin bitan wayya jedhee na mormee garuu abbaan kiyya na dide. Mucaa kanaatuyyuu wal bira hin geenne ati biyya alaa jirtaa inni biyya keessa jira otoo duniyaa ta'e kanatti dhoorgate hoo jedhee abbaan kiyya nama duniyaallee hedduu qabu ani otoo ati galuu baatte otoo anuyyuu du'ee siif dhaamaa jedheen waadaa naa seene jechuudha. Siin saamaa? Siin maal godha? Siif dhaamaa odoo ati hin galiin iyyuu otoo ani ka du'uutiyyuu haqa kee kana sii dhaamaa naan jedha abbaan kiyya. Haaya itti fufi. Anillee hin galle carraan naan galchine riskiin xiyyaatti hin dhumanne abbaan kiyya deebi'ee waanuma akkas naan jedhee dura waadaa naa seene sana jalaa gurgurate otoo ani hin galin. Dachiisan gurgurate abbaan kee? Lafa san jechuudha. Haaya. Namatti illee himadhee naan kenninellee homaallee naan hin jenne nallee hin dubbisne amma anillee abbaa kiyyaan bilbiluu innillee naan bilbiluu nallee hin dubbisu. Innuyyuu ilmootiyyaa haa otoo anuu hin guddisin rabbiin har'aan naa geessinuu sadarkaa kana geesse waa godhattee iyyuu nama naa qixxoofte hin jenne haqatiyya otoo qabu sheeka otoo qabu na jalaa balleesse qarshii guddaa na jalaa gurgurate gara 500,000 amma yeroo ammaa kana keessa ani ka jiru biyya Saudi Arabiyaati kara biyyaallee deebi'uu hin dandeenyu rakkoo keessa jirra haa ta'u homaa miti duniyaa bilbilee afoo innaa lillaahi jechuun yoo baadhe rakkoo qabaa ramadaana kanaaf shee. Aya fidhatte? Duraan dursee ukti beektaa wanni jiru ati hanga dandeessu silaa ati hanga dandeessu silaa walaa jaarsa keetillee walaa abbaa keetillee yoo dandeesse maqaa keetiin akka dachiin sii bitamtu godhamuu godhuu qabda turte silaa. Dhaggeeffachuu jirtaami qajeelatti? Warra biraatiif illee barnoota ta'a. Maqaa keetiin yoo dandeesse dachii bitatta. Si galu jira? Walaa maqaa abbaa keetiillee miti, walaa maqaa ayyoo teetiillee miti. Maqaa jaarsa keetiillee miti. Yoo dandeesse maqaa keetiin bitatta. Yoo hin dandeenye maallaqa jabeeffatta. Amma ati dachii abbaan kee jaarsa keetii hojii bituu si dhorkee biti maqaa kiyyaanii yoon du'ellee an siif hin dhaamaa siin jee wanni kun qabeenya keeti akkas siin jeetu abbaan kee akkas siin jee. Waadaa naa seene sheeka waadaa naa seene. Beeke waadaa sii seene. Amma deebi'ee gurgurate. Gidee gartee yoo dachii tana 100,000 laalgeeffadhu dachii tana yoo fakkeenyaaf 100,000 bite yookaan 200,000 yoo bite dachiin gidee qaalooyitee 500,000 seente. Itti dhufee doo sheexaanni hayi 500 seentee mi'e dhawaa dhugaa waan ilmoo teetiiti jaanii ni gurgurataa jechuudha. Amma ati carraa biraan qabdu. Carraa biraan qabdu. Horii kee kana abbaa kee fudhate. Horii kanaa fi abbaa kee yoo waliin laallee abbaa kee sii caala. Immoo haa ta'u ati laffaatee fidde nuuf galti immoo dubbiin shari'aatti miizaana shari'aatti reefuun sitti himi. Walaa maqaa yoo ta'e abbaa keetis ummaa teetis yoo dandeessanii gargaarta. Kana achitti maqaa isaaniitiin hoodhaa kana bitaa jettee ittiin ergin. Ittiin ergin waan takka. Qaraatii sii taati waan kana yeroo hedduu dubbadha. Yeroo hedduu dubbadha. Silaamma yeroo hedduu na hordoftee waan kana yartee qaraatii irraa fudhatta. Laalla yookaan san dura bituun mala nama meeqa guutummoo asirraa hin dubbachuu ture. Dubartii hedduu gartee haadha gizee ergan haati dardara isiitii kanniti dhalaan dubartiin gartee gizee heerumte maallaqa kana fuutee dhiiradha itti ijaaniiti. Dachiisiitis gurguranii maallaqa isiillee duraa nyaatan dubartii. Wanni akkasiin jiru aadaa badduu san aadaa hamtu. Amma ati abbaan kee dachii tee gurgurate nyaate abbaa keetiin ooduu hin dandeessu. Ukti waan hin gartee si gorsurraa waan shari'aarraa dachii sanii fi abbaan kee ilaal siis hin guddifne si dhaluu qofatti haqa sirraa qaba. Naayyuun argina sheeka ergaanii gaafa dhaladhee daan waggaa 8 fi jaanuun an argina wallaahi inni biyya biraa ture egaan biyyaa deeme. Akkas ilaala amma wanni jiru beektaa amma dogongorri takka inni si dhaluu malee siis hin guddifne jaanuu sin agarree ni kaasi godhe takka inni si dhaluu irratti haqa sirraa qaba. Amma ati waan gootu waan kana firraa rabbumaan gartee Rabbiin haa tabiraa si haa kennu. Rizqii rabbiraas rabbi sitti haa cabsu. Tana irraanfadhu abbaa kee immoo dawwalii dubbisi. Si galee abbaa kee ooduuniin kasaaraa biraati. Yoo si abaare sirraa argata. Amma waan si gorsu abbaa kiyya ilaamman dubbisu soomanaaf jeeniin dubbisaa jechuun sirrii miti. Abbaa kee amma dubbisi usiituma nagayaa fayyaa maal jiin khalaas. Si galee hattaa yoo rakkatee uu gargaara. Namaan lola sheeka. Qajeelee namatti hin dubbatu abbaan keenya namatti dallanaa namaan lola. Odoo ani Haa dallanu haa lolu. Maal barbaadu bilbiltee naan jedhe. Haa ja'u ati usii bilbili bilbili dubbisi. Bilbili dubbisi. Akkam nagayaa fayyaa maaliif jirtan ijoolleen akkam jiituma usii dubbisi. Si galee umaatii miti abshir rabbi gartee siif kannaa duraani duraan gartee balleessitee akka fedheewu ta'u yeroo hedduu dubbanne haadhaas abbaas numa gargaaran malee kana hoodha akkana godhaa biitii fiifuu mashaqqa jirti. Dachii fuudhanii du'a gurguranii zeetaan bitatan dubbiin hin jirtu laal jiruun qaalooyitee jirti. Akkasiiti rabbi si haa gargaaru inshaAllah abshir dubbisi abbaa kee haa. Hayyee. Hayyee inshallah. Ayyee galatoome abshir haqa isaa jabaa saniifis si ja'a haqni abbaa hedduu jabaadha. Hayyee. Akhiraa dhabuurra abbaa kee dubbisi duniyaa umaatiin rabbi si haa kennu haa abshir. Amiin amiin. Rabbi si haa kennu abshir. Hayyee jazaakumullah. Ayyee galatoome. Miskiina garaa nama balleessi. Rabbitti haa kennu tabiraa. Rabbi tabiraa si haa kennu yaa abbaa. Umaatii miti. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam sheekota akkam? Nagaa fayyaa. Nagumaa'e. Nagaa alhamdulillah. Zeetaa qala yeroo ammaa wulii maa namni dachii gurguree wulii qamadii fi zeetaan bituu ta'a. Ayyee maal jette? Sheeka intala nikaa malee dhalatte fuudhuun ni danda'ama? Intala nikaa malee dhalatte fuudhuun dandeemaa jette? Ee. Akka ajaa'ibaa fuudhuu danda'ama. Yoo isiin nama naamusaa qabaatte, naamusa qabaatte, akhlaaqa bareedaa, nama ibaadaa godhu, nama ibaadaa qabu yoo taate, diliin haadha abbaatti gaafatama malee isiin ittiin gaafatamtu. Si galeemi? Eenyuun faayidha? Akkas fayyaa ta'e eenyuun ni kaayidha yoo jette mucayyoon tun abbaa malee gartee diqaalaa dhalachuu yoo taate qaadii geessitee qaadiin ni kaa godhatta. Ayyee ishii galatooma. Galatoome ayyee. Akkasi warri biraa qaraatii isin haa taatu aayyoottiis abboottiis hin ergina aayyoo fi abboonuma gargaara. Yoo gartee booda wallayni gara biraa kutee abbaan ooduu deemtanii. Waalaikum salaam warahmatullah. Akkam nagaa fayyaa kee? Nagaa fayyaa. Fayyaa alhamdulillah. Gaafii qaba sheekha. Ayyee. Intalti takka mucaa saayiba kiyyaa tokkoon wal didanii daa'ima tokko wajjin qabanii gargar bahan eegee inni hiikee guyyaa 3 qofa ooltee heerumte. Akkasitti namni biraa nikaa hidhatee nama sanirraa ilmoo qabdi nikaan sanni ta'a. Hin ta'u baatee laan nikaan akkasiin jiru wal addaariyaa ilmoo maal waliin qaban. Jaarsi duraa hiikeemi? Jaarsa duraa na hiikee jaarsi duraa hiikee. Hiikee akkuma hiikeetti guyyaa 2 moo 3 booda heerumteedha akkasiimi? Guyyaa 3 qofa oolu halkan afuraffaa kutte kabiraa jala. Hin jiru hin jiru. Addaariyaa haraam ija ittiin zina jiran. Hin jiru wanni akkasii baaxila. Iddaan eegganne. Haayee galatooma. Ah, waa galatoome awwa lafti baddee hariiroo. Awwa diqaalaan ganda keessa guuttee gartee. Kana huno kana qabna. Alo. Oh. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Tun duraan qopheeffatte boo dhuga baanta. Ah, nagaa. Maa jette gaafii qabdaa? Eh. Ah. Silaa faateen gaafii gaafataa oolti. Eh, baateen gaafii. Gaafii nan qabu. Gaafin an qabu sheeka ani biyyumatti abbaa warraa horadhe. Biyyatti horatte ayyee. Osuma walitti nikaan hidhin ilmoon narraa hafte osuma wajjumaan jiraannu jechuudha. Oduma odoo nikaa isin hin godhin ilmoon sitti hafte. Ayyee. Achii booda ilmoon natti haftee jennaan osuma ilmoon sun hin dhalatin sheekonni gariin ilmoon kun haa dhalattu nikaa hin hidhaa jedha gariin ammoo iyyuu hidhaa jedha osuma akkas jedhan osoo ani ilmoo san hin dhalin guyyaa 3 hanqoo nikaa na hidha. Ilmoo san dhaluuf guyyaan 3 gisee haftee si nikaa si godhanii? Aya. Achii booda erga amma ani erga gizee sanitti jechuun biyya keenyatti ofii akkanatti ilmi durillee baay'atee maal hin jettu erga biyyaa deemirraa waan kana dhagee ofii dhumarratti bilbila ofii bilbilli na hin seenu amma deebisee nikaaya kiyya yoo hidhadhe nikeenni kiyya hin ta'a. Gariin nama biraatitti heerumtee naawwilii nama biraatitti heerumtee achii deebitee isa jalaa deemtee kaatee isatti heerumte malee nikeenni kee hin ta'uu jedhan. Sheek ammoo yoo akkasiin jettanitti yoo baatii 3 addaan turtanii yeroo baay'ee isin hordofa. Baatii 3 yoo addaan fagaattanii iyyuu hin ta'aa jedhan. An ammata hedduu ammata 2 biyya biraa taa'ee galee gisee walaa deemtu ta'u jedhanii ganaa isa biraa deemtu malee ammallee biyya biraa jira jechuudha. Yoo deebisee isaa san nikaa hidhadhee hin ta'amoo ganaa wilii gadhiisee nama biraatiif deebi'ee isin taa'e. Ahaa warri biraa waan siin jaan kana jalaa deemtee ka biraa heerumtee deebitee ka duraa sanitti deebitaa siin jaan akkasii? Wilii akkas jedhan akkas malee nikee hin ta'uu jedhan sheekonni biyya keessa jiran gaafannee yeroo osuma duraallee osuma biyya jiru ani yookiin erga nikeenni kiyya hin jiraatin akkanatti isa wajjin jiraachuu malee biyyumaa deemaa biraa deemaa innaan warri biyya keessa jiran iyyuu akka keetii miliyaana akkanuma wajjin jiraatanii dhaqisi wajjin jiraadhu naan jedhan. An garuu wajjin jiraachuu hin barbaadu. Dinaa haga daaqee wajjin laaqee kan duraatu amma achi yani erga namni waan tokko barate irraa biraa yani. Aya dhaga'i meemma fidhatteemi. Wanni jiru beektaa wanni gartee amma biyyatti sheekonni kaan ulfa odoo garaa qabduu ni ta'a kaan hin ta'u wanni jaaniif wal dhaban yeroo hedduu irra gaariin irra sirriin odoo dubartiin takka zinaa irraa ulfooytee ulfa garaa qabdu nikaa godhuun hin ta'u. Nikaani godhuun hin ta'u warra jawutu irra hedduu ulamaa'ii gurguddoo irraa. Maaliif bishaan gartee haraami waan ulfooyteef deebi'ellee gartee nikaa godhate wajji rafuu hin ta'u warra jee jira. Tanaafuu nikaan hin ta'u. Haya nikaan eegan taane deebitee gartee adda deeman. Innillee nikaan hiikne ilmoo san odoo ulfa garaa qabdu nikaa godhan. Amma yoo isa deebi'uuf isa gartee isaa wajji nikaa maal godhuu qabaree ni haaromsan. Nikaan ni haaromfama. Nikaa haaromsanii galee na dhaggeeffadhu. Nikaa gartee amma addaanuu deeman addaanuu gartee biyya adda addaa jirtan akkasuma gosi miti. Biyya adda addaa jirtan adda turtan. Tanaafuu ammaan tana nikaa haaromsuu dandeessan rakkoon qabu. Si galuu jira malee jaarsa biraa heerumtee deebitee kana deebitaa wanni akkasii wanni jaamaan jirtu. Tanaafuu jaarsuma kee ka duraanii si galee nikaa haaromfadhu waliin jiraadhu akkasi. Si galteemma? Jaarsi kiyya kun ani bas amalallee waliin hin taanu garuu ammallee nikaallee sirreessuu irratti illee ani ammoo jechuun amala kanallee waliin ta'uu billolaa nama arrabsa. Bakka akka rabbii jedhetu duraayyuu ani kennuu hin jiru iyyuu akkanattu iyyuu ganna dhiisi yoo ani hin deemaa jedheen ammoo iyyuu gadillee na dhiisu. Duraan kennu hin jiru yoo nikaa kana dhiisee akkasumas biraa kute hoo'an. Ati duraanuu tanaaf deemtaa jechuudha. Ati immoo inni deemtuuf nikaan duraanuu gartee akkana odoo dhaggeeffadhu odoo ulfa garaa qabuuti gartee akkanatti na hidhame nikaanuyi. Digartee dubbii kanaati tanaafuu kana dhiisee firraa ka biraa heerumuu daarektuma akkas naan hin jettu. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu ijoollatti. Dhaggeeffadhu ijoollatti. Durumaanuu sheekonni biyyaa waan ja'an ka gariin ni ta'a ka gariin ta'u siin jee akkasuma si miti. Amma nikaan kun laalladhu nikaan kun ulamaa'iin maal jaarree yoo gartee Yoo nikaan kun godhame odoo ulfi garaa qabdu yoo nikaan godhame si galee yoo nikaan godhame ni ta'a warra jee jira. Ulamaa irraa warri hin ta'u jee jira. Amma yoo gartee nikaan kun akkasi godhame gurbaan kun hiikuu barbaade yoo isiin akkama jalaa deemtii nikaan hin jiru jettee no a'a isaatu hiikuu qaba ammallee isaas hiikuu qabaati. Deemeetiin ka biraa heerumaan hin dalaytu. Si galee amma? Maanni keenya duraayyuu na kan jiru kaasheeka. Duraanuu khilaafa qaba kaanikaan. Khilaafa qaba. Si galee ulamaa irraa warra akka Imaamu Shaafii warra gartee ni taajee jira gartee nikaa yoo gartee odoo ulfa garaa qabduu ni taajee jira. Warra akka Imaamu Ahmadiif ulamaa'in biraa Nubaaz ulamaa'in gurguddoon hin ta'u nikaan ja'an. Si galu jira. Tanaafuu maal jaarree yoo wanni kana argamte yoo kam goonaree nikaa yoo hidhame amma Abu Haniifaan maal jaa nikaan hidhame wajji rafuu hin dandeessu wajji rafuu hin danda'u nikaan hidhamee hanga deessuu haa eeguu warra jee jira. Si galee ati imma nikaan gizee hidhametti kasiiquu qabu gartee jaarsuma keeti malee jalaa utaaltee shawwaddee ka biraa heerumuu hin dandeessu. Ammoo sii galte? Laal biyyumattuu sheekonni wal dhabanii jettee jirta barate. Warri tokko ni ta'a jaan warri takka hin ta'u yaanii jette. Akkasuma kusii miti. Tanaafuu duubaati dhaabbadhu ka dhaabbu dhaab ogguusu nikaa gil wayita isinii godhan ni taattuu fudhattanii nikaa isin godhan akkasuma kusii miti. Eejii ka. Eejii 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 tanaafuu ammallee inni sii hiiku malee hin ta'u. Gurra siyaasa hin tutun. Namni ati shawwaddu hin jiru. Gaafii qabaa malee sheeka kaayaanii jechuun beekaa ka. Bultiin tun yoo bultii kana namni erga ijaarellaa yoo amala wal ta'ee fakkeenyaaf gizee kan namni waggaa tokko hin dogongoraa erga dogongoree waan tokko keessa seenee nama kanarraa dogongore jettanii nama san qabachuun mala jechuudha erga nama kana wajjin dogongorte. Laal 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 waan gootu jaarsa kee dhaggeeffadhu jaarsa kee yoo akhlaaqa dadhabde yoo haalli isaa badaa ta'e san gartee yoo akhlaaqa hamaa qabaate na hiikechuu dandeessa. Yoo inni sin masruufne na hiikechuu dandeessa. San shari'aa sii godhe akhlaaqa badaa qabu jaarsee hamaan akhlaaqa badaa qabu jaartii akhlaaqa hin qabne badduu ani si hiika jee jaarsi ofirraa gaggeessuu danda'a. Ka isiin miine jechuudha. Isiilleen akkasuma jaarsee akhlaaqa badaa yoo qabaate aboo nageetti an na hiiki jechuu dandeessi. San akkas godhuu dandeessa ati. Sasanii gartee mirga keetti gartee akkanaa maali gaafa kaan waliin waan jiraanne maati biyya arabaa dhufnaan akhlaaqa hin qabu jettaa qo'e. Egaa. Laa wallahi sheeka akkasii miti nama arrabsaan fakkeenya kana sirraa amma maallaqa kana dalagee itti kennaa yookaan maallaqa kana dalagee. Maatti kannita maallaqa dalagee. Dhagaye. Dhaabbadhu gudii laal kunoo gudii sii fidee bar maallaqa dalagee itti kannitaati. Maallaqa dalagee itti kannitee gizeeti maallaqa irraa qabdee si arrabsuu malee maal godharee maa maallaqa barsiiftaati riyaala maa barsiifta usii dalagadhuun jiraadhuun jettuuni riyaala kee walitti qabattu ati. Gaafii biraa gaafadhu dhiisi bakka. Shawwadamtee jirta dhiisi. Shawwadamtee jirta gaafii biraa gaafadhu maati. Hin taane dubbiin ta'e tuni. Maallaqa barsiiftee deellaa Muhammadiin. Gaafii biraa gaafadhu. Gaafii biraa gaafadhu ayyee. Gaafii haadhaarraa qaba. Sheeka gaafii haadhaarraa qaba. Gaafii haadhaarraa qaba. Ayyee. Ani fakkeenyaaf sheeka haadha xiyya tana yeroo awwalaatiif na dayanii ergarraa naan guddisne jechuudha isaan guddisa na kennan akka hootiyya na guddisne. Ayyoon teessi deessi. Akkoon waggaa akkoon xiyya ta'a. Ayyoon teessi deesseeti akkoon teessi guddifte akkasii. Akkoo xiyyatu na guddise isiin na deette. Aayaa oof. Erga akkoon xiyya sun duuterraallee diqqoma haadha xiyya bira taa'ee akka haadha haadha ofiitii na kennite. Haadha haadha siitiif ammaas si kennite deebitee ummaan ta'e. Amma ammallee haati haadha isii duutee jennaan hin gale ani. Ummaa deebiratti. Galeerraa sheeka yoo waan fedhe yoo sheeka waan fedhe rakkadhee waa naa godhi qibaatii naa biti waan kana naa godhi yoo jiru wanta takkaayyuu naa gootu jechuudha haati jedhu. Ati harmee eenyu si luusise? Na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu. Harmee eenyu si luusise harma? Harmee eenyu eenyu si akkooteeti si luusise moo harma? Ummaateeti si luusise? Awwala hanga jabaadhutti isumatu na guddise harmati jedhu na guddise aga xiqqoo jabaadhutti xiqqeennan na kennite osoo ani. Itti fufi. Itti fufi ayyee. Osoo beekuu hin danda'in Itti fufi ayyee. Ergarraa jechuun kan amma galee ergarraa hin guddadhee osoo an guddadhee homaa hagamuun gahin abbaan keenya nurraa du'an jechuudha. Anaa umrii waggaa 8 yaadee masala. Ergarraa guddadhee barnoota illee hin seenee yoo an barnoota kanallee seenee osoo ijoollee taa'uwwanii daaftara bittu jechuudha sheeka. Anaa yoo daaftara illee naa bitii qalama illee naa bitii cibaatii illee naa bitii jedhu naa hin bittu jechuudha. Akka ijoollee ofii sadiitti hin laaftu jechuudha sheeka. Akkasuma waa hundaayyuu biyyee kaan boo'ee akkasuma osoo maal ta'u guddadhee erga guddadhee an biyya kanallee deemee deemuudhaaf ka'ee ammas bakka mana du'aayii gisee karaa deemaa jiru midhaan manuma bakka numaa bakka waanaallee gootee uffata takkallee daara na baastee hin qabdu yoo ijoollee mana barnootaa fittee galmeessitullee ana nan galmeessitu jechuudha achuma na dhiistu osoo ijoollee ta'uu galmeessitu. Maal wallahi. Ani tokko amma fakkeenyaaf natti rifatanii jiranii ani yaadadhaa dhagaa wayii naggadhiisan beeka dhagaa naggadhiisanii dhagaan sun osoo na dha'e jechuudha bakka gara natti jabaatan bakka jechuudha. Dhagaan sun nallee dhoofne jala gad jedhee na gubbaa kutee ergarraa anillee akkasumatti osuma boo'u guddadhee osuma boo'u guddadhee akkasuma morkadhee osuma isiillee na dhoorgite osoo isiilleen ala kana hin deema jedhee osoo isiilleen abadan hin deemtu ala kana osuma isiin naan jettu didee ala kanallee hin deemee erga deemee dhufeellee bakka waallee naa godhanii hin beekan. Bakka dhaladhee daaftarallee wanna takka sheeka wallaahi jibee baradhullee wanna takka akka ilmoo ofiitiin adda na laaltu na jibbiti bakka. An fakkeenyaaf haga biyya kana dhufe hin dawwaluu fi waallee godhuu fi tariitii yoo amma laqa ergofuma isheetii achi keessaa baafatti malee waallee godheef illee hin beeku waallee itti kennee hin beeku turee turee asana turee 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 dawwalaa jechuudha. Bakka aarii waan irraa qabuuf yeroo hedduu isaan naa dhiisi jedhanii an garuu dhiisuu yoo isaan illee naa dhiisi jedhan dhiisuu dadhabe narratti mee akkam waan haadha. Ayyee fixatteemi. Duraan dursee waan takka si gaafadha ati egaa akkoo ta'ee biraas deebitee akkoon ta'e gizee duute akkoon duraanii duute talamadaas ni duute gizee as deebite ati yaa'ii goota ati haadha yaa'iitiin sa olle yaa'ii ni goota ati cingite ganda. Ani xiqqeennuma kiyya irraa yaa'iin godha xiqqeennuma kiyya irraa yaa'iin godha. Yaa'ii goota yaa'ii oguu qabdaa jechuudha haaya talamadaa sanii wanni jiru amma waan takka laalladhu ati imma ayyoon ta'e si deeyse tasi guddifte akkoo teeti akkoon duraa si duraa duute akkoo lamadaatiif si kennite ta lamadaallee ni duute wayita as deebite obboleeyyan kee bira deebite ummaa tee biratti wayita isaan uskuula geessitu ati gartee daftara bittuuf waa adda addaa gootuuf ati gartee siin gootu atilleen yaa'ii qabda cumaaf irraa si dhiifte ati imma rabbi sii godhee biyya arabaa dhufte biyya arabaa wayita dhufte. Achirratti sheekame ani yaa'iyyuu osoo yaa'iyyuu hin gahin fakkeenyaaf yeroo umriin kiyya waggaa matala waggaa 11 12 waa amala yaa'iyyuu beeku wallaahi sheeka akka waan ijoollee biraatiin addaallee horiillee anuma itti ergiti osoo namni biraallee rafu anuma irraa kaaftee walitti na ergiti jee fakkeenyaaf osoo namni biraallee taa'u anuma bakka bishaanillee anuma qoraanillee akka waan garba. Naagale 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 amma ati ilaal amma ati imma beektaa mi'aa mi'aa ta'e hin qabdu atilleen mi'aa isiin qabdu. Isaan sin guddifne si galu jira yoo gartee horiillee horii gabbaasii fi horii tiisiis dubra biraa keessaa isaan ciciisa dhiiftee hirriba dhiifteetuma ati si kaaftee kai horii kana gartee ilmi kai horii kana gartee ciiwaan ni godha kai waan akkanaa godha atillee ni ilaalta duuba sajara kana ciibsanii walqixatti nun daleessanii walqixa nun daleessiftu ayyoon tiyyatuni jettee hijaatti qabatte atilleen akkasuma kusii miti. Haaya duuba ma waan gootu laal wanni guddoon shari'aan islaamaa lafa keeyse atii tun ayyoon ta'e si dahuu qofatti sin guddisin si dahuu qofatti haqa ayyoo ta'eeti kafaluu hin dandeessu. Amma ayyoon ta'e naa dhiisiin jettee dhiisuufiin hin dadhabee jette maati. Amma waan gootu ati immoo waan ammas itti himu maaliif beeytaa laal waan jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi aljannatu tahta aqdaamihimaa jee biril waalideyni irraa haadha abbaa fi tola ooluun haadha abbaa keetitti ayyoo teetitti abbaa keetitti tola oolu jechuun gaariitti dalagu jechuun taphaa miti. Ati imma jannata miila ayyoo teetii jalaan seenta miila abbaa keetii jalaan seenta. Si galu jira odoon heerumin jechuudha. Eega heerumtellee haati ta'e haqa guddaa sirraa qabdi abbaan kee amma haqni abbaa keetiif haqa ayyoo teetii tokko miti. Haqa haadhaatu irra caala. Ati imma ayyoo ta'e firraa dhiisiif. Naa dhiisiin jettee dhiisiif. Amma ayyoo ta'e guyyuu dubbisii gargaari dhaggeeffadhu. Na fixachiisi. Maayet. Maayet dubbadhu mee. Wiliidha barsheeta amma fakkeenya wilii asuma keessattuyyuu gizee ani bultii ijaaradhee jedhe kana keessattuyyuu wilii osoo durboota biraatii waa godhan wilii anaa waa godhaa hin jiran jechuudha. Akkamitti an ammooyyuu Haadha kiyya tana bifa haadhaati jedhee awwaallee ilaaluu danda'a yoo isaan akkanatti namni. Fayyaa laala wanta akkasii hima. Ay laala wanta akkasii hima. Ayyoon ta'e obboleeyyan keetii hojii ija takkaan si ilaaluu dhabu rabbiitu isin gaafata. Rabbii gaafatan. Ammallee waan obboleeyyan kee ka dubartiitii fi ka dhiiraatiif godhan ati sii godhuu dhabu laala rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi maal jee. Numaan ibnu Bashiir gaaf tokko sahabaa ergamaa rabbii dhufee Numaan ibnu Bashiir sahabaa ergamaa rabbiiti. Waan jee Bashiir abbaan kiyya ayyoon tiyya gartee abbaan kiyya gabree hedduu qabaa jee. Ayyoon tiyya Bashiir kiyya kanaaf Numaan kiyya kanaaf gabra tokko kanniifi jetteen ilma kiyya kanaaf jaartii tana ni jaalata. Ijoollee immoo hedduu qaban ni jaartii biraarraa. Ilma kiyya kanaaf gabra tokko naa kanni jeen. Hayyee kanneefi jennaani ka'ee ani ragaa gootu malee rasuula irratti salawaatu rabbi islaamu alayhi ragaa yoo gootee ilma kiyyaaf gabra kana kannite malee ansi nama nuu jetteen jaarsaan jechuudha. Kana duuba rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi dhufee ergamaa rabbii ragaa godhe dhaggeeffadhu bakka tana qajeellotti. Rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jee yaa rasuulallah ilma kiyya kanaafin gabra kana kannuu fedhaa jeen. Ijoollee ta'e cufaaf kannitee jeen dhaggeeffadhu mee qajeellotti. Ijoollee ta'e cufaaf kannitee jeen gabra kana. Lakkii kanumaaf kanaa haadha akkaf na godheeti mucuma kanaaf hin kannuu deema jeen. Sigalee deem jeen an cubbuu irratti ragaa nan godhatinii jeen. Yoo ilmaan kee cufa hin kannine an cubbuu irratti ragaa nan godhatinii jeen. Ilmaan kee cufti akka walqixa akka walqixa tolasitti oolan ni feetaa jeen. Eekaan hin fedha jeen. Akkas taanaan haqa dalagi haa jeen. Walqixxummaa dalagii jeen. Amma siigaluu jira lama hadiisa shari'aa islaamaati. Abbaan itti gaafatamaa haati itti gaafatamti. Ilmoo yoo walqixan goone. Ammoo siigaluu jiraame waan isin jiru. Haaya fayyaa ta'e sanachi lafa kaaya. Amma ummaa ta'e ayyoo ta'e eenyu gaafataarree isiin akkasitti dadhabuu dhabu isiin gartee ija obboleettii teetiin laaltu ija obboleessa keetiin laaltu yoo siin laalle ka isii gaafatuun eenyu rabbi jee ka rabbi jee akkas isiin immoo haqa guddaa sirraa qabdi ati immoo akkas laaltee ayyoon tiyyatuun obboleeyyan kiyyaa hojii jetta kan laaltu jettee ayyoo teetii yoo mataa jabaatte akkamatti jirtu kan ka takkaa isiin dubbifne ka waan ergineef yoo akka malee goote rabbiin akkas hin dhiifne qofa beek. Bakka waan ergine sanitti sheeka laala ka awwala gizee ani maallaqa ati ergu warruma irratti ergaa yaani obboleessa kiyya irratti ergaa naa baal naa kennii jedhanii isuma fayyadamaa turan jechuudha osoo ani nan gaafatan jechuudha. Ati garaa laaftaa yaani dubbattuu maali jedhanii anti lolteetu maal jedhanii itti fayyadaman garuu hoo an hoota isaan na godhan san yaadadha yeroo maallaqa. Iyyaadatiin amma dhiisi amma laala dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu oftiti dhaggeeffadhu waan isiin si goote san irraanfadhu ofirraa dhiisi rabbi jecha wallaalummaan goote ayyoon ta'e wallaalummaa laala rakkoon warra keenyaa rakkoon gartee hawaasa keenyaa wallaalummaadha oftiti rakkoon abbaa kiyyaa wallaalummaa abbaan kiyya wallaalummaan akkas na godha malee ayyoon tiyya wallaalummaan akkas na gooti malee osoo diin rabbii irraa beeyte shari'aa wal qixxeessaa itti ijoollee ija takkaan laalaa itti ija ijaan hin laalan silaa rakkoon maal jechuu rakkoo wallaalummaati ati arraan tana alhamdulillaahi biyya rabbi si baasee haqa gartee cufaa gartee waa cufa hubattee jirta tanaafuu ammarraa eegali ayyoo ta'e waan isiin dabarsite irra dabriif takka waan isiin feetu ayyoo ta'e dawwali maal feeta jii maqaa isii irratti ergiif ammoo si galte dhiisi rabbi jecha rabbi si haa milkeessu. Akkas malee ayyoo ta'e haqa isii kafaluu hin dandeessu an dhugaa sitti hima waan shari'aa sitti hima si galee haqa isii kafaluu hin dandeessu ayyoon tiyya nan guddifne ayyoon tiyya na miitii dhugaa san isiitti rabbiitu itti gaafata isii rabbi gaafata irra dabriif dhiisiif naa dhiisiin jettee dhiisiif si galee akkas si galee hima. Naa galee amma gaafa sadaffaa qabata akiraa dhiifa jazaakallaa sheekota wallaahi jazaa keessa rabbi yoo isin kafale malee humnaa isin kafaluu hin dandeenyu beeka gaafi sadaffaa waa'ee salaataa irraa qaba. Ayyee. Salaata fakkeenyaaf amma yeroo salaata salaatee yeroo salaata kana sujuuda bu'ee osoma sujuuda ruku'a lama salaatee yookiin amma ishaayii ruku'a sadi salaata yookiin fa'a dagadhee ruku'a afur ta'e takka dagadhee ruku'a takka salaatiin bira kuta fa'a ruku'a takka salaatee haxayyaata jedhe erga jedhee fa'a yaadadha yeroo bakka akkas aaree fa'a jedhu yeroo. Mee irra deebi irra deebi mee gaafii sana gaafii sana irra deebi gaafii sana irra deebi mee uti. Amma salaata hin salaataa osuma salaatu kana Yoggaa amma Allahu akbar jedhee sujuuda bu'ee ol jedhee ammallee rukaa lama yoo salaate jechuun amma fakkeenyaaf ishaa yoo salaate rukaa sadii himi. Ishaa'iin Akka salaate. Ishaa'iin afur. Magriiba. Rakaa afur. Magriiba. Magriibni rakaa sadii hayyee. Amma magriiba salaatu jirta fakkeenya hayyee. Sadii. Hayyee. Magriiba salaatu jira. Rukaa takka salaatee. Hattayyaata jedha osoo rukaa lama salaatiin. Oo rakaa tokko irratti. Ammallee. Rakaa tokko irratti attayyaatu qaraata irraanfattee akkasiimi? Irraanfadhee. Aya yaadaa si jiraati yaada. Amma ol ka'ee yeroo rakaa lama. Rakaa lama salaatee ka'e amma yeroo san rakaa takka ol ka'ee salaatee jidduutti hattayyaata jedhamoo rukaa lamaa walitti dhaabee salaatee salaama salaama. Aya laala amma waan isin jedhu fakkeenya magriiba salaatu jirta. Rakaa tokko sujuuda duraa sujuuddee kalamadaa sujuuddeeti rakaa lamadaati jettee fakkeenya attayyaatu qaraate. Si galee? Attayyaatu qaraate. Eewa eewa dhaggeeffadhu ati eewa. Rakaa duraa irratti attayyaatu qaraate. Attayyaatu odoo qara'u jirtuuti. Yookaan eega ol kaate rakaa tokko ta'uu yaadatte attayyaatu irra kareefu teessisan rakaa tokkoffaa dhaaseeti. Maal goote jechuun yoo faatihaa qara'u jiraatte ustee faatihaa itti fuftee kaati ol kaateef lammaffaaf ol kaate beekadhu. Silaa immoo sadaffaaf ol kaate sadaffaaf ol kaate lammaffaaf ol kaate tokkoffaa irratti attayyaatu qoraate akkasuma kusii miti. Dhageessu yaaboo hay saboo cittee onni aya cittee jirti mee haa deebisuufi anuma deebisuufi haa dhaggeeffattu ugu takka mee akkasumatti obsa. Dubbisii tanaan deebisaafi. Wanni jiru yoo attayyaatu laala attayyaatu magriiba salaatu jirti. Magriiba odoo salaatu jirtuuti rakaa tokko irratti attayyaatu qaraate. Yookaan attayyaatu irra yaadatti ol kaati. Yookaan eega ol kaate booda isiin amma sadaffa jettee ol kaati. Eega ol kaate booda yaadattee rakaa tokkoffaa irratti akka gartee attayyaatu qaraate. Maal gootiree itti dhiifti. Faatihaa sii qaraatee rakaa lamadaarra jirti goyita ol kaatu. Faatihaa qaraatee rukuu gootee sami Allahu liman hamidaa jettee sujuuddee sujuuda duraa ol kaatee ol jettee rabbaghfirlii rabbaghfirlii jettee sujuuda lamadaa sujuuddee deebitee ma attayyaatu qaraata. Deebitee ma attayyaatu qaraata. Attayyaatu ee qaraate booda ol kaata sadaffaadhaaf magriiba salaatu jedha. Sadaffaaf ol kaatee faatihaa ta'e qaraatee sadaffaaf teessee attayyaatu qaraata. Eegasii sujuudu saawwii goota. Ukti akkas ati yaadaa si jira waa yaada faamilii taatu yaada muummataatu yaada firraa xiqqeessi. Akkasii gaa jira keenya bakka asumarratti dhaabna. Dadhabnee jirra. Dadhabnee jirra. Mucayyootu enerjii nu harkaa fixe. Gaaffiisiitu gaaffii jabduudha. Akkasii eeri citte jara keenya rabbi nu haa qajeelchu yaa uummata keenya uummanni keenya waan keessa ni agarra. Laaladhu tagarii dubartiin jaarsa qopheeffatteeti fireendii qopheeffatteeti jaarsaan na hiikeettiin. Wayita jaarsii edda na hiike isiin ganama jala kutte. Kana faa keessa jirra kunoo. Haya tana eenyutti hima dura iddaa eeggadhu jaanii. Eenyu iddaa eeggadhu jaan. Wayi waa baadiyyaa fi yaaboo baadiyyaa fi magaalaa jidduu waa lafti halaakamte. Akkana zamanni immaa. Si galee? Yookaan Ameerikaadhaa dubbisa. Yomciyyoon bareedduu taate. Yookaan Ameerikaa dubbisa. Yookaan biyya Arabaatii dubbisa. Yookaan Awurooppaadhaa dubbisa. Yookaan Awustiraaliyaa dubbisa. Ofiga. Si galee? Kanaan ammuma na hiiktu malee ittiin. Kun har'a gizee hiikee isiin ganama yookaan jala kutti yookaan ganama gartee kabiraa nikaa godhaa jechuudha. Ayyu musiibatiin aadaa. Nikaa baaxila akkasiin jiru jechuudha. Baaxila ajaa'ibaati nikaan akkanaa. Tanaafuu wallahi rabbi nu haa gargaaru. Haalli nuti keessa jirru zamanni zamana fitinaati. Fitina addaa keessa jirra. Silaa firraa haaduma intarneet kana firraa buqqaasanii galee addunyaan tun ta dur akka dursanii silaa deebitee irra wayya. Dhagaa dursanii silaa deebinee irra wayya. Si galee amma silaa Awuraashiyaa yoo nan hin buqqaafne eeguu jirti. Yoo isiin intarneet kana buqqaafte namu wal tokko addunyaan takka wal quban qabdu. Maa salaama. Asii walitti iyyaa ooluun isin jirtu Namuu nagayaan rabbi gabbara. Namuu masgiidatti daawaa godha wali. Way mashaqqaa. Internet kun fitinaa isaa turre hedduudha. Mashaqqaa hodhu kaa'ee nagayatti boogaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boru walitti deebina.